Fatiyaan addaan dhoggoo dhufe haa jennu namni addaan nama dhogguu dhufe maaltu gara lolaatti isa geessa. Lammaffaa poolisiin wal lolanii qabamnaan wajjin deeme dhiise. Daa'ilaa nagara de waan tokko ittiin dubbanne rakkoo tokko irraan qabu. Garuu jarri rakkoo irraa qabaachuun mala miidiyaa gubbatti dubbadhu jedheeti. Innuu jaartitii jedhee miti dhaggeeffadha. Asliin jaartitii jedhee miti. Fatiyaa kanatti erge Mubaaraki. Asirratti minagiraachuu anaaf Mubaarak eegani miidiyaa irra jaartitii jedhee yoo Mubaarak jaartii Mubaarak na hiisifte dhaggeeffadha. Isatu miidiyaa irratti jedhanii an dubbachuun barbaanne. Rabbii lamantaanetti kakadha Mubaaraktu Fatiyaanatti ergee guyyaa sadii na arrabsiisaa jira. Waan inni dubbateef abbaa badii ta'uun barbaadu. Kana maaltu ragaadhaa warri jettanii Mubaaraki daarektii waa namaan hin jedhe. Sossobee lafa jalaa nama awwaaluu barbaada. Erga inni miidiyaa irratti bahu malee jire koo ani illee maa hordoftoota hin qaban koo isinitti himaa bara. Wallahi rabbi ilmoo koo kana na agarsiisin ijaan. Ilmoo duudhaa kana. Samiiraan hin deessu. Iccitiin sin itti meenna. Asuma jiranis anis asuma jira. Maaltu si cinqe? Hin deessu misiin. Duuka deemanii bultiisi an faaraa miti. Bultiisi dhiiguudha jechuudha. Diinonnis diinota. Lakkii buusiin deemuun dandeessu ati ilmoo barbaadda hin taane jennaan. Guyyaan guyyaa gaafa sanaati. Da'umsa irrattan hojii hojjechuu eegala jechuudha. Mana yaalaan hin geessini jiru. Waa hedduu dhaga. Alhamdulillah namni milkaa'ee gammachiisuu barbaada. Samiiraa akkasiin gammaduu nan barbaada. Firris diinni isa dhabu. Gammannee jeessa deegeenyee jeessa lafaatti galteertee. Mucaan socho'u jennaan baay'ee nee ture. Alhamdulillah rabbil alamin. Akka carraa anaa mana keessa jiru mucaan socho'e. Reedii adamillee galatoomuu dhufee nama jira. Mana yaalaa guddaa sii geessinaa ashirnaan jiraatu jedhanii soofiin beeku mataa koo xaxadhee amaamaa kana mataa koo xaxadhee ciisaa ture. Dhufee mana yaalaa guddaa sii geessinaa abshir gaa'elee booddee alhamdulillah rabbil alamin kunoo. Mucaan koo socho'ee jennaan qoricha waan ta'eef kennaniiru fi yoo amma booditti sochoone waan ta'u qoonaa jedhanii jira doktorota. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mucaan kee socho'ee ilaalan jettee haati manaa kooti ijoollee itti argina yeroo naqee ilaalu kan socho'ee argee. Kanaaf gammachuu yaa rabbi galataki. Miira koo to'achuun dadhabe wallaahi. Amma nakbaaraa kana sin dhageessutti baganaa gammaddanii. Baga waliin gammanne. Asli inda gaa jirta miti haadha manaa kooti rukuttetta eeyyee rukuttetta siin dhossu alana. Sorry si argeera asatti join